Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan, naga keessanii, fayyaa? Anna gabkoota, alhamdulillah rabbil alamin isiniin jecha. Hundi keessanuu bakka jirtanitti nagaa fi rabbii isin bira haa jiraatu. Anna gabkoota isiniin jecha። እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? ሁላችሁም በያላችሁበት ቦታ ሰላማችሁ ብዝዝዝት ያርገላችሁ እና an nagaa jira, alhamdulillahi isiniin jecha. Har'a YouTubeallee dhiisee jira qaata, ያው hojiin busy ta'ee waan tokko tokko nu jedhe እና irra turee jira jechuudha. Lamana nyaadhamee jechuun kanumaan hasaaba xiqqoo takka kennadha yookiin immoo waan natti dhadhagamte takka ofirraa haasaa jedhee መጥቻለሁ ማለት ነው። እና osoma hojjetaa jiru, ያው hojjetaa jira yoo እና ቦታ tana gad taa'eet mee qoyii jedhee bootaallee hin filannee itti taa'ee qoyii yoon hasaaba xiqqoo takka qaba እና isiisan ofirraa haasamee takkaalee gad taa'e. እና maal jechuu barbaade, bakka hojii taa'ee waan haasa'ee yoonnoo ta'ee fi haasa'ee fi osoo hojjechaa jiru sagaleen jala waan baay'ee nama jeequu fi sagalee original irraa nu godhee irratti haasaa jira jechuudha viidiyoo። እና wanni jechuu barbaade masalaatti yooni አንድ ቀን jechuudha viidiyoo yeroo baay'ee ani YouTube ofii dhiisuu malee hin ilaala galee waan barumsa qabu kana, akkasuma ijoollee YouTube gurguddaa hojjetan maal maal kanneen yeroo baay'ee yeroo isaan gadhiisan jala deemee ilaala jechuudha. Galee maaliif irraallee waan baratantu jiraallee, waan hin jira miri, wanti tokko tokko wanti barattu hin jira. እና deddeemee ilaala እና guyyaa tokko sumaa ilaalu yooni maal jedhan fakkaate. እና yooni sponsor maal maal nama godhan tokko jira jechuudha. Sponsor namni hin jira makiinuu biyya ambaa teettee biyya ambaa jira, fakkeenyaaf biyya gurguddaatti akkas akkas namni hin jira. Sponsor guyyaa haganaatiif hoteela akkanaa deematiin ofirraa zanaa jedha ana danda'a ምናምን እንደዚህ። ከዛ osuma ilaalu እና guyyaa tokko immoo namni ho'i namni akkana biyya alaatirraa akkana akkana sponsor nu godhee jira እና እህታችን በጣም እናመሰግናለን ምናምን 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 osuma jedhanii ከዛን das na jedhee osuma ilaalu እና tokko immoo maal jedheen si fakkaate, eessarraa jedheen jennaan ammallee cadhiseetuma kun እህታችን በጣም እናመሰግናለን ምናምን ስለ ሀሳብሽን ምናምን jedhee አመሰገኑ yaani galateeffatu qaxxale jechuudha. እና kunillee ammallee itti deebi'eeti eessarraa jedheen, ከየት ነው naan እና ከቤሩት jedheen, ከቤሩት irraa jechuudha. እና ከቤሩት jedhaa jedhee jedhaa sila jedhee duuba deebisee dhageeffadhe. ከቤሩት jedhe si galee እውነት አሳቀኝ። እውነት እውነት በጣም በጣም na kolfisiise jechuudha. እና maaliif እንግዲህ ሀሳቢ jechuudha. Fakkeenyaaf nama rakkataa yoo qarqaartee, masgiida rabbii, mana rabbii yoo ijaarte, nama rakkatee karaa irratti kufe bakka kufee yoo kaaste, sii galee nama tokko tokko yoo qarqaarte jazallee rabbiin birallee qabda sii galee. እና ደግሞ baay'ee jaalatamallee jazaa rabbiin biraa qabdallee guduunfaa boruutillee fi waan akkana akkanaa kana gargaaran, nama humna hin qabne, ijoollee haadha abbaa dhabanii karaa irratti isaanii fi akkasuma uummata ofii fi hojjetatee danda'ee nyaanni uummata kiraa manaa kafalachuu hin dandeenye እንደዛ እንደዛtu jira jechuudha. እና Beeruutti teettee uummata of danda'ee zanaa jedhee famous ta'ee dalagatee baqa hin jiraami guyyaarraa guyyaatti style adda addaa hordofaatiin honnoo jedhu ka Beeruutiin isiin kushiinaa madaamii keessa teettee girgiddaa fi isii malee namni wal argu jiru jechuudha. ደግሞ ሀሳብ እና በጣም itti ወይኔ ለካ ምን አይነት jedhe በቃ namni akkana yaadullee nu jiraate. እውነቴን ነው። አንዳንድ ጊዜ ጊዜ tokko tokko ijoollee biyya nama hunda osoo hin ta'in ijoollee biyya arabaa kana jechuun duushii dugulaa jechuudha. Dugulaa ka duraa duuban duguli jechuudha. Qottoo qara hin qabne jettani, qottoo qara hin qabne ምንም ልዩነት የለም jechuudha. እና ይኸውልሽ እናቴ amma እውነቴን ነው yookiin immoo. Bakka hin jiran nati. Osoo ofiin ta'iin nama hin yoo tana haadha ofii tokkuma qabdu sii gadi yoo tana abbaa ofii tokkuma qabdu. Abbaa keetiif haadha keetiitti ergiiti ispoonsara isinii godhe guyyaa haganaatiif zanaa jedha jedhi. Nama rakkatee ergiiti honnu jedhe. Ishi እንደዛ ይሻላል jechuun እና ቦታም argitanitti ዝም jettanii ispoonsara maalii jettanii hudduun erbina. እውነቴን ነው የምላችሁ እኔ እውነቴን ነው የምላችሁ ሁዱን erbinaቸው እውነቴን ነው። እኔ ገሌ ቦታ maratti hudduun erbina በቃ በቃ ሰርታችሁ ለራሳችሁ በቃ ገንዘባ keessan hojjedhaa xaraqqamadhaa waan gaarii qabu ittiin godhachuuf yookiin nama qarqaaru yoo barbaadde nama harka qalleeyyii nama rakkataa nama hin jiraame namni qarqaaran hedduu jira sii galee ኢደፊት ባሩት ታታያችን ምን አይነት ነው? እውነቴ ነው። እውነቴ ነው። ይገርመኛል። እውነቴ ነው። ወላሂ akkanatti duushii dugulaan ta'ina እውነቴ ነው። Namni siin jaju hin jiru. Namni guyyamsan bichaa fuudhee ittiin hin oolaa ittiin hin jedha. አመሰግናለሁ። በቃ ቦታ ሲያደብሱ እህታችን እናመሰግናለን ሲል hin jedhanii kalaas quba sin qaban. Assalaamu alaikum habibti. Akkanatti dugulaa duushii hin ta'in obboleettii ishee dugula. እውነቴን ነው የምላቸው። Ani alaamaa kiyya osoo danda'ee osoo humna qabaadhe rakkoo ijoollee biyya ambaa tana addunyaarra mul'isuu barbaada. Tamaamadoon irraa si fuudha jedhee birrii nyaata akkasuma immoo si ergadhee deebiree akkasuma immoo mana bakka hin jiraame duushii dugula jechuudha. Aabaa caadaa osoo hin jedhin ka barateef kan baranillee yaa'u amma oluma qixa sii galee. ሽግር ነው እኮ በቃ sammuu itti yaatan qabadha ያኬ እውነቴን ነው የምላቸው። ምን አይነት ነው ናቸው uummanni wallaahi እና ispoonsara maalii akkasii namaa ta'uun dura mataa keetiyyuu ispoonsara jedhan ta'e ofiiyyuu kushiinaa madaamii keessaa yoom galee yoom akka namaatitti jiraadha kan jedhu yaadi malee biyya ambaa kushiinaa keessa teette amma mee bootaadhaan taa'aa jiru kun bootaan taa'aa jiru kun jechuudha. Natee nama jechuudha nama bootaan taa'aa jiru kun mee amma boota kii kana teette as keessa taa'ee birrii namaa erge ispoonsara sii godhe jedhaani. እውነቴን ነው የምላችሁ። አሳባ እንግዲህ አሳባችን ለራሳችሁ እሺ ofii keessanii hojjedha. Ilmi dhiiraa illee ta'ii nama abbaa fe'ellee haa ta'u namni si jajatu hin jiru. Eenyu namni tokko jechuudha. ምን ሰርተሻል? maal goote? ምናምን si jedha ምን ታካብዳለሽ? akkana si jedha yeroo ammaa kana jechuudha. Coggaarraa sukkaara dhibba si galcha. So love yourself before love others jette faranjii jedhan. So of jaaladhu ishii ofii keetii ta'e osoo namaan ta'in qorqoraa godulu ሾላቃ midira እንደው አይ arrabnummaan itti isiniin jedhu illee hin jiru natti hin mul'achu. Lamaan yoo isin aarse asumaanii dhiifama naa godha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkanatti duushii dugulaan ta'inaa ishee. Duushii dugulaan ta'inaa yaa uummata. Mataa moqorqoraa. Uummata mataa shaayiif gaawwan diige. Ishee ofiif ta'a. Nama ofiif ta'etu namaaf ta'a ishee. Akkanatti hin baxarraqina muluma ciccittanii akkanumaan akka waan baankii keessa daladdanii hin ta'inaa ishee. Namni waa nyaatuu garatti huyuun amma Peeruutiin teette Peeruutiin amma nyaata gara nyaattuu seera argatte. Ani ijoollee hiriyaa achii qabu jira sii gadi nyaannummaa jechuun birrii miti nyaata garaa nyaattuu seera nyaatti gadi seera nyaatti unateen ነው የምላችሁ። Peeruutiin teette ispoonsara nu taate fooqii daa qorqoddaan tunis እውነቴ ነው። እና akkanatti hin hiikkatinaa ishee.